Yo ya, olten isin naga akan jurtan kau jam tuh ada waktu terumia media nih tur kudu arah kopi fane kau nih dia nih ranus mamba sembata derbi aji chance ukan nisan gudi nama tekal ana diwat jeramuti tiba nama terumora tirawat tapi wanta satayo sohentane kan itiada me gudi me da jeran jeratun nim. Aji chan kun sambata teka darbe sadasa kuda furbar kom lama didam agara bariti namoto kong kolata dan imala turani rati gara jabe nyara watame kanjeran jeratu nina ni cara dubimne mati toko kesan nam ni jahatan hala suka nesan aji famani jeracu siman. Gocha kana karra watani hidat tota sama gumuzirra akatan himun tate kana kesa hogan toni murna umnam biya bulchajrus dursani oso kubakaban ummata kenya fichisi sajru jechun jiratto ni matakali raya desani bilbilan o emmen nivlatan kumi kaban ipsaniru. Ajecha rawata mekanan lubbu noromo ta furtami jaha darbu himan jiratto ni gamasi odefane jirata nani chakuna kajiru te garen ummata rati ajecha rawata jirukun guya ratis kabe nyahawasa kante lon ibashani olsamun akafudatani deman ipsera manen jiratto tas gare wera rabane kanan ibiddam gubacha jirat jeda. Godina wama takal ana di bati kesati gafa akala ko pabaya kesati gafa shari kito engat daguya gafa sambata kina bari chuda gumzon gana mani kamon ni dake kaimu kongola sara da chike tu dar kampi lukane sato madara ti prate jira sa kampi kita temini gara nama oluma galati dura nama furtami chati suraya po sutala orda gana erga gana ni boda orda dumani oji ni gara nama furtami jaa tu dumai jira mati to koma mati to korra nama nama jaa tikani Batkam masandura tar kambi kuda tanda elaman itu umat romo ko fatun te umat negara geras kandu umat mejira kana kagawa umat nagawa duka duera umat nisnaja duka duera umat romo duka duera batu tadi gesiton ni ana sana sirit ke bahar ke kabayina romo ko fara perpensi na galta romo ko fara kawe ni katron awe ni kamer ganu mebot jarri kun ganda sana ranu kana mate erga gafa tanan mumicha ministera obode make mokonin sabne amara hidachu kabaje chundu bate ti kase milishafi hidatto ni gumus kun nama gogaan isaa Diimaa yookiin magaalaa ta'e kamiin irrattu tarkaanfii fudhachaa jiru jedha jiraataan Matakkal kun. Dhumarratti jiraataan Matakkal kun dhaamsa isaa miidiyaalee biyyattiitiif dabarseen sanyii fi saba filtanii bo'uu dhiisa sabaa fi sablammoota Itoophiyaa hunda ija tokkoon ilaala jechuun dhaamsa isaa dabarseera. Lambesa erga tana mumicha ministera umman nano tana jiru kita cuka wa jadi poda balinan perkampi ada mani nano difan zanira media fila tebo ya kam mitan hobio jodu ba te fima zani miti ikka kana mo ka ba mana gar disa jira nikun biyati no kesa ti logi siyasa ra garbe logi media dan beri gala ni bo male lugu bo la ni mbo ya ni cuma Ajecha Matakkal keessatti Oromo irratti ta'e kanaaf kallattiin kan itti gaafatamu obbo Dammaqaa Mokonninii fi murna isaa bilxiginnaadha jechuun kanneen dhimmicha hordofaa jiran yaada kennaa jiru. Qeerroon Oromoo lola kaaba biyyattiitti gaggeeffamaa jiruuf qalbii isaa hiruu dhiise qabsoo ofiitiif dursa laachuu qaba jedhan qeerroon magaalaa Asallaarraa OMNf yaada laatan. Murna kana hundeen buqqisuuf uummanni Oromoo qabsoo jalqabee gara fuulduraatti tarkaanfachiisu barbaachisaadha jechuun dhaamaniitiin jiran garasitti bilbiluun Faayizaa Eliyaas dhimma kanarratti waan qindeessite qabdi. Uummanni Oromoo guutummaan guututti socho'ee murna humnaan biyya bulchaa jiru kana hundeen buqqisuu qaba. Akkasumas caasaa isaa jala hamma gubbaa jiran mara diiguu qabaa jaan qeerroon magaalaa Asallaa. Murni kun isa kaleessa qeerroo Oromoo rasaasaan ajjeesaa ba'edha. Kanaaf uummanni Oromoo yeroo kannuu fi osoo hin taane fincila addaan hin cinne gaggeesse mirga abbaa biyyummaa ofii gonfachuu qabaa jaan qeerroon Asallaa irraa yaada isaanii dhahuu uummanni filatan. Biyyattiin waraana waliin waliinii gaggeessaa jirtu kana keessatti bilsiginnaa jechuun bilsiginnaan paartii akka biyyattii kanaatti jiran keessaa bilsiginnaan diina Oromoo isa jalqabaa fi ka
kaleessas diina Oromoo har'as diina Oromoo akkuma Haacaaluun jedhe ka Oromoon diinni Oromoon ofirratti baateetiin hin deemu bilchiginnaadha. Bilchiginnaa jechuun kaleessa oppidoo ta'eetiin isa akka nadhii gammadaatii fi gootota hedduu isa Oromoo harkaa nyaateetiin ka jedhe har'as immootu akka Haacaaluu nyaatee Jawaar Mohaammedii fi hidhamtoota siyaasaa hedduu isaatiin nyaatuuf deemu bilchiginnaadha. Bilchiginnaa jechuun maqaa sagal jijjiirrachuudhaan isa miidhaa Oromootiif qophaa'u jechuudha. Paartii maqaa sagal jijjiirrataatiin miidhaa Oromootiif qophaa'u jechuudha. Tooftaa tolfachuun uummata Oromoo cabsuuf waan akeekkatameef Oromoon of dagatee rafee buluu hin qabu kan jedhan Qeerroon Asallaa wayitaa waraanni Oromiyaa gadi lakkisee kaaba biyyattiitti deemaa jiru kanatti uummanni Oromoo murna sirna nafxanyaa gadi dhaabaa jiru kana fonqolchuu qabaa jaane. Itti dabaluun kaayyoon lola kanaa fedhii nama dhuunfaa tokko jirra oolchuuf gaggeeffamaa kan jiru ta'uu eeruun kana keessatti Oromoon meeshaa waraanaa hidhatan dhimma nama dhuunfaaf loluu dhiise uummata ofii bira yeroon dhaabbatu amma ta'uu dhaamani Qeerroon Asallaa yaada isaanii oowwu ammanni filaatan. Uummanni Oromoo tokkummaan ka'ee qabsoo finiisuun murna kana hundeen buqqisee caasaa isaa gadiirraa eegalee hanga gubbaatti jiran hunda diiguu qaba jedhan Qeerroon magaalaa Finfinnee irraa yaadanuuf laatan. Yeroo waraanni sirnichaa fuula isaa gara kaabaatti dhiyeeffatee jiru kanatti qabsoo keenya cimsinee hidhamtoota keenyas baraaruu qabnas jechuun himaniiru. Na'imaa Umar. Murni abbaa irree humnaan biyyattii dhuunfatee bulchaa jiru tibbana lola uummata Tigraay irratti bane sababeeffachuun waraana isaa Oromiyaa keessatti uummata Oromoo fixuun dararaa ture funaanee gara Tigraayitti geessaa jiraachuun gabaafame. Uummanni Oromoo carraa kanatti fayyadamee tokkummaadhaan ka'ee qabsoo isaa finiinsuun murna kana hundeen buqqisee caasaa isaa gandootaa kaasee hanga gubbaa jiran hundatti diiguu qabaa jiran Qeerroon magaalaa Finfinnee irraa dubbifne. Kaabinoonni aanaa fi caasaan gadi jiran martinuu sodaa guddaa keessa galanii waan jiraniif kanaaf isaan kanneen irraa fagaachuu osoo hin taane itti dhiyaannee tooftaadhaan akka isaan gara uummata isaaniitti dhiyaachuun wajjin ka'an gochuun sansalata murna kanaa kukkutuu qabnaa jiran. Yeroo kanatti fayyadamuun Qeerroo fi uummanni Oromoo hooggantoota siyaasaa keenya kanneen saba isaaniitiif jecha jireenya isaanii dhiisanii mana hidhaatti dhukkubsatanii rakkachaa jiran kanneen akka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa fa'a fincila guddaa gaggeessinee yoo harka diinaatii baafachuu baanne cancalli ukkaamsaa nurratti hammaataa buluun shakkii hin qabu jaan Qeerroon Shaggar kun. Kanaafuu uummanni keenya kan dur caalaa jabaachuun Qeerroo cinaa hiriiree hojiidhaan waan tokko agarsiifne hidhamtoota keenya baraaruudhaan mootummaa mataa keenyaa Oromiyaa keessatti gadi dhaabbachuu qabnas jaanii jiru. Qeerroon amma ijaarsi yookaan caasaan mootummaan kun ganda irraa taasisa amma federaalaa qabu baay'ee laaffatee sadarkaa burkutaa ciccituutti irra ga'ee jiru waan ta'eef Qeerroon kana amma carraa kana fayyadameetu kaabinoota ganda keessa jiru haalli ittiin hubachiisanii kaabinoonni ganda keessaallee amma mootummaan kun jigaa jira waan ta'eef sodaa guddaa yookaan immoo adeemsa gara Qeerrootitti makamuu yookaan adeemsa gara qabsoo uummata Oromootitti makamuu qabanii. Kanaaf warra sana jibbaan yookaan arrabsuudhaan maalidha warra sana ofirraa fageessutu hin taane warra sana ofitti qabnee raawwanneef ittiin isaan gadi walii gadi buusan kana baratee isaanii kan bareedoo sansalata isaan gadi buusaa jira san kukkunnee keessa gallee mootummaan kun itti kufuu danda'u yaaluu qabnaan jedhaanii amma carraan kun carraa bal'aa nuuf baname sana yaadaanii akka nama tokkootiitti jechuudha. Maaliif dura waraanaan ukkaanfame Qeerroon isaa ta'u uummanni Oromoo gaaffii yeroo yeroodhaan gaafa turretti waraanaan ukkaanfama ture waan ta'eef amma immoo waraanni biyya kanaa diigameera sadarkaa jechuu irra geenyeerra waan ta'eef carraa kana fayyadamee Qeerroon gandarraa kaasee hamma magaalaa keessa magaalaa kutaallee magaalota naannolee irra jiran marti karaa adda addaatiin wal dubbisee caasaa kana kunneeto mootummaan Oromiyaa mataasaa danda'e mootummaa cimsaa dhaabbachuu bifa danda'uun. Uummanni Oromoo hayyootaa fi hooggantoota isaa kanneen mana hidhaa keessatti dararamaa jiraniif ba'ee falmachuu qaba jedhan Qeerroon magaalaan Nageellee Booranaa irraa yaada isaanii OMNiif laatan. Waraanni TPLF fi mootummaa bilchiginnaa gidduutti gaggeeffamaa jiru kan uummata Oromoo hin ilaallanne waan ta'eef Oromoon qeessaa irratti xiyyeeffachuu qaba jechuun dhaamaniiru. Maammoo Morkamaa garasitti bilbiluun dhimma kanarratti waan qindeessa qaba.
Ummanni Oromo swayyoonni fi hooggantoonni isaa badii tokko malitti mana hidhaatti dararamaa jiran deebanii manatti galuu hin qaban bakka tokkotti wal dhageettiin bahanii falmachuu qaban jechuun qeerroowwan nageellee Booranaa yaada isaanii bilbilaan oomaniif laatan. Qeerroowwan keessaa namni bilbilaan dubbifne tokko akka jirutti yeroo mootummaan bilxiginaa fi TPLF olaantummaa isaanii walitti agarsiisuuf jecha waraanaa walitti banan kana ummanni Oromoo ammoo caasaalee gandaa fi aanaa kan mootummaa abbaa irree kanaa utubee uummata keenya hiraarsutti jiru of harkatti galchuun qe'ee ofii dhuunfachuutu irraa eegama jedhan. Caasaaleen amma jiru kamaa yeroo mootummaa TPLF sana uummata keenya dararaa turanitu ammallee gandarraa hanga godinaatti uummata keenya dararaa jira kan jedhu maddi keenya kun gufuu qabsoo uummata Oromoo warreen ta'anii fi warreen gabrummaa uummata Oromoo irraa akka hin baane taasisanii fi taasisaa jiran keessaa tokko caasaalee gandaa tahuu qeerroon dubbifne kun yaadachiisee jira. Ati ini saya kan itu seorang anak tu leh harta kan nanti serba jira si makawai jira si gama terawal ini luar orang orang kamu si umat ni orang musa kan tu orang kudu kapa tahu kamu bukan tu ni sani aku semua kan mana dah jurung di kama saya kan temu asal ini jalan jalan jujur ganda raka si anak kan jurut har kesan itu kerja cuci terasuri aku rai asal ini jalan gak kerja kerja cuci si ini gubah umumin ada gubah agak tu kupawan tadi mana tu bama lihat apa tu kumasi kamu. Karena aku mana romo jalan kat luar, jadi cuba saat ini tu jangan muka bahana. Amo sangka ni tu dulu ajaran. Kalau saya dulu ajaran ni, wanda ideologi ada abisin kapasiti sih dia. Kita lihat tu dia berapa dulu ajaran. Kan jadi cuma ni fraja kan kami baru ni, kami ada abisin sih dia. Jiro kami abisin berarti kita lihat tu bapak. Juar mata angsa, ada abisin wan dia sih berarti jiro kami dia lihat. Lama makan sama mata angsa, ada abisin wan murmur dia nak berarti dia. Cerita pun cerita kita lihat aku mau jadi. Aku makarna parti amara ada apa jadi apa ni? Wan ya biji madamar jadi kawat ni. Kalau isu jadi apa jadi buat apa ramu nanti? Ham sah anak jadi orang ni sabiji warra uski orang tak boleh tu gumali warra siona sah anak itu silap orang tahu ni. Wan saya nak ni berarti kalau sah jadi sesuatu lain. Abdiin hooggantootaa fi hayyoota kennaa kanneen mana hidhaa osoo isaan hin daangessin mirga saba isaatiif falmataa jiran kana dhugoomsuuf uummanni Oromoo qabsoo Oromiyaa dhuunfannaa irratti fuulleeffachuu sirna abbaa irree kana ofirraa buusuu qaba jechuunis qeerroo nageellee Booranaa irraa bilbilaan dubbifne kun dabalee dubbatee jira. Wallo aanaa baatee keessatti hidhaa fi dararaa liyyuu haayilii naannoo Amaaraatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru cimee itti fufee jiraachuu maddeen gabaasani. Gocha hammeenyaa waraana sirnichaatiin Oromoota walloo irra gahaa jiruun baanee galuu yaaddoo guddoo nutti taatee jirti jedhan jiraattonni garasii odeeffanne. Faayizaa Eliyaas dhimma kanarratti waan qindeessite qabdi. Godina walloo aanaa baatee keessatti hidhaa fi dararaan uummata nagaa irratti gaggeeffamaa jiru cimee itti fufee jiraachuu maddeen keenyaa garasii dubbifnee ifoomsani. Godinicha keessatti haalli nageenyaa daran hammaachuu wal qabatee bobbaanee galuuf sodaa cimaa keessa jirraa jaan jiraattota jidduu kanneen yaada isaanii dhawuu imminni filatan. Torbaan dabre keessa liyyuu poolisii naannoo Amaaraa fi poolisiin idilee waliin ta'uun miidhaa kan dhaqqabsiisan yoo ta'u ammas taanaan rakkoon nageenyaa godinicha jiru kan hin furamin ta'uu dubbatu jiraattoonni. Lola kaaba biyyattii irratti gaggeeffamaa jiru kanaan wal qabate. Keessumattuu Oromoota walloo irraa Oromoon naannoo Oromiyaa keessa jiraatan ijoo fi libsachuu akka hin qabnes dhaamaniiti jiran. Egaa ani godina walloo aanaa baatee irraa kan isin dubbisaa jiru. Egaa uummati naasuu guddaa keessa kan jiru haga ammaatti tarkaanfiin akka wal fakkaata Oromiyaa keessa godhameetiin keessatti akka masakkalitti fudhatamaa jiru. Kuni ni fudhatamaa asitti shakkii tokko hin qabnu aggaamni isaan aggaamaa jiran. Addatti ni ka'aatti shakkii tokko malee eegaa jira garuu haga ammaatti waan ka'ee fi waan uummatiin lolame tokko hin jiru. Haga ammaatti garuu beebittinii fi hidhaan tokko tokkoon qabanii fagoruun ittuma jira. Ammatti addatti biratti tarkaanfii kan fudhachaa jiran warruma TPLF fi warruma warra bilchiginaatu walirratti wal haleelaa jira. Waraanuma kanatti isaantu wal haleelaa jira gaafa isa walirraa raawwatan garuu nurratti illee akka tarkaanfii fudhatamu shakkii tokko hin qabnu. Egaa uummanni walloo kun egaa cabee bubbullee jirra. Kana keessatti uummanni Oromoo gamaa gamana jiru nu hordofuun yeroon ta'a madhaa jiru. Addatti amma poolisiin idilee jechuun poolisiin humna addaa ka Oromiyaa keessa socho'u garaa haaja baatanii iyyuu malee dhalootaan Oromoo kun
warumah isar makesta warkesta alat ini dumata ya cuma cuma dah. Ilman warumah itu warumah ya misalnya gabrofa tu asyam mudah ni. Garu kakeknya aku ni, ha ummatota habasha kan warra nafanya warra nafi insani kiki insani. Aman tato ko afan to ko fi biya to kiti jadi warra amanu sani dapat. Di sini kakeknya le warra sampai dumata. Ini umni ada sani warra sani sani. Karena kita tu umman warumah wallo kuni. Karifa diina jala jiraatu khayori yero kamu chaala amma addati umanni oromo yero warra bisigina kana deggare hori fi malaka dadda baase yero isaanchi naada baso arga jiraayachu kana gochuni mo mindaadu ma isaana ummata oromo wollo kana tafakuudaaf minda tafalu jiraafi kana ke of kuba kabaatu namni tokko tokko isa malaka baase fa sangargara jiru kuni una dara no mara kana deggara jiru kuni humnuma oromo wollo kana tafaku kana gargara jira amma jeji ani numa tafaku dafi kunoti addati sirira kabatani sanjiran aga kajir famoli tikanna mo ega jira male oromo wollo kana lafara do bu daf lafara balle ci daf kira wante ummani oromo gutu wani ni go tukabu kana kagale no ton kabata kotoko e lamma famo wambar bacce gafa barbacce ki yero dan argame tina da baccu kaba kanjiru kab akuma oromo tama takkali ratti dulli du gasa nyi gege fama jiru wallo tis mudachuto malakan jan keron wallo aw amn bil balan dibse ummani oromo ke fi danga isa qalbi dan tuachun barbaci sa taus ramani tijran godina wallaga baha ana digatti hidafi dorsivni humno tasirni chatin hawasna ni chaira gaha jiru hammate jiraachu maddeen OMN tihimani kadrin bilsiginna hirira deggarsa raayyaati sabiyyaati bahajachun magalatti ke sauriani hawasa gola jiran jedamera Muhammad Murkama garali tawromiyaati bilbilun waan udifate qabam gudna wallaga baha ana digati hidafi dorsevne munna abbarre tinawasa naga irra gahajru alan hammacha dufe jechun maddeen kenna bilbilan OMN tihimani Misin suta kafau fi abao kanne intani hunda isani tu fudani hidatti darbani jiru kanjiru namni bibilan dubbifne kun karshi kaba parti kafau kantayu bo dasalim musatis sababa ilmi ke shanir ajiru ni marsa lamma faf kabani mana hida ke sati darra jiran jichun jiratan gamasi dubbifne kun nuf ere jiran. Waso ayyota fiyo gantoni ke namani rati darrama jiran ni kadre imbiltigna immo rakko mata sani tiv jecha gafi fi fedi ummata oromo irra ejjechun rera de garsanu baha jetti hawasa rakisa jirachu kan ibse ke rondu bibne kun hawasni nan nicha game satin hangau gantota ke nyamani rati ranu banitti de garsi nuti isnif gon waytu hinjiru jechun akadura dabatan dabale adde sejira jiru hana su kanisa hana bayera kisada keron akasuma odetan motuma dotisama hama kisajirachu tadama jirajachu kashikaba kafao dasalengi mosisa namajiram kanandura masa toko fasi damebe ammas dabalata ilma ketu bosana kisajira sidi jachura keron ega amma jennoza chimsudan isadurara kala chimsudan motuma naftanyankun motuma namanyatankun irira bai jachuran akasuma draya kisabi ya degeri jachuran toko toko rateme acuca-acuca acun sabi kamara. Garu keron angka kana phone je deh amal leh kuda canjuru. Dida sa amal leh garis agenyan kara jabi nak kabun. Dan solidi jati walim tau dan abaga dah dapat ke. Bagi sebulan apa tani amma kiri rasa ni mudegera jadani jadang kana Kutale Oromia Bakota Gargarati Kadre Mbilte Gna Magalutafi Gandota Badia Honda Kesa Demun Sawaba Gargarsa Raya Itisa Biyati Fjerun Samicha Malakati Fi Arira De Garsa Hawasa Dirkisani Basa Akajrani Ode Fanolien Kesa Nukunna Manni Mirkanesu Gochi bilsiginnaan Oromiyaa keessatti dirqeenyu deeggaraa jechuun uummata dararaa jirtu kun mallattoo daandii qofaatitti jara geessuudha jedhan qeerroon amboo irraa OMNiif yaada laatan namoota harka qalleeyyii fi saba birootaan walitti qabuudhaan hiriira deeggarsaa jedhanii uummata burjaajessaa jiraachuus ibsaniiru Nahimaa Umar oduu tana akka itti aanutti qindeessitee jirti.
Gochi bilchiginnaan gandoota fi magaalota Oromiyaa garagara keessa naanna'uun dirqamaan deeggarsa maallaqaa fi sangaa qalmaa raayyaa ittisa biyyaatiif gumaachaa jechuun hawaasa doorsisuun kufaatii jaraa agarsiisaa jiran qeerroon aamboo wayitii gocha kana godhan waan uummanni isaanii wajji jiru haa fakkeeffatanii malee uummanni nama isa ajjeesuu fi isa hidhee reebu sangaan hin gabbaru warruma isaan jala fiigan walitti qabanii namootaan gowwoomsu malee kan jiru qeerroon aamboo namoota harka qalleeyyii gandoota baadiyyaa fi kanneen sabaan oromoo hin ta'in magaalaa irraa walitti qabanii walgahii ja'anii burjaajessaa jiru ja'a. Guyyaa haleessaa hiriira deeggarsaa ja'anii magaalaa aamboo keessatti kan yaaman deeggartoota isaanii irraa kan hafe oromoon sabboontonni tokkolleen kan irratti hin argamin ta'uu himuun kaadireen sirnichaa qaanfii tokko malee akka kadhattutti magaalaa keessa deemanii abbootii qabeenyaatiin birrii fidaa ja'anii uummata doorsisaa oolanii ja'a. Gooftaaf galannaa ta'u. Rabbi nu eegee asii kan nu ga'e otoo akka yaada diinaatti as hin geenyu turre garuu waan hunda yaala waaqayyoon oolcheef galannaa ta'u itti caasaa bitsiginnaa gandaa fi aanaa hundi diiguudhaaf malli isaa bitsiginnaa jechuun ishiin akka ka'aa jirtutti gandaa keessa deemtee aanutti keessa deemtee yookaan gochaa nama ishee raawwachaa jirtu gochaa suukanneessaa gochaa jibbisiisaadha. Isaanis yookaan gandoota irra deemanii aanota gowwoomsanii bitsiginnaa uummata Oromoon nuu kenna'anii sangoota adda addaa kan guuraniif kun ololadha. Oromoon kamiyyuu yookiin mararaasaa sana ajjeessee wanta sangaas shallamus hin jiru. Waanti ittisa biyyaatiif sangaa kenneef jedhee gandarra deemee waan tokko iyyuu Oromoo wanti godheef hin jiru wanti kenneefis hin jiru isaan bitsiqinnaadhuma isaan keessaa shallamee yookiin sangaa kana kenna malee Oromoon mararaasaa jalaa du'ee wanti kennuuf hin jiru Oromoo garaa gammachiisee wanti garaa gammachiisee sangaa kennuuf hin jiru kun olola bitsiqinnaati. Bitsiqinnaan waan isheetiif waan kana qindeessitee gootedha. Isaa kana keessattis immoo hiriira jedhanii waa'ee ittisa biyyaatiif waan jedhanii odeessaniif tokko iyyuu warra bitsiqinnaa malee wanta ammayyuu hiriira kana ba'aa jiru hin jiru. Isaan waamanii birreedhaanis iyyuu gubboodhaan yoo kennaniin malee ma fakkeenyaaf aanaa aamboo keessatti kaleessa hiriira jedhanii waamaa turaniiru. Kana keessatti namni tokkittiin qeerroon tokkittiin wanti isaan gidduutti argame jiru bitsiginnaa fi warreen kun baadiyyaa irraa homaa hin beekne birriidhaan isaan bitanii isaan turuufi malee tokko iyyuu wanti asirratti raawwatamee hiriira nagaa kaleessa ba'ame hin jiru. Warreen bitsiginnaa qofatu isa ba'e malee. Sirni kun uummata nagaa ajjeesuu, saamuu, reebuu fi hidhuudhaan bulchuuf abbaa irrummaa isaa mirkaneeffatee waan jiruuf kana uummanni Oromoo taa'ee ilaaluu osoo hin taane xiqqaaf guddaan sossoyee murna kana ofirraa kaasuun hidhamtoota siyaasaa mana hidharraa baasuu qabaa jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Tolikaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun idilee har'aa qopheeffanne kana gammaa daawwattanidha. Oduu isinitti himuun isin wajjin kan ture Usmaan Baayyuuti. Ogeessi kaameraaf qindeessaa suursagalee Abdii Jamaal Leenaa wajjin ture. Qophiileen OMN hafan itti fufuu horaa bula'a.